San Kuweetiif Dubaayin keessatti hojjetan biyya faranjii keessattis ni hojjetan. Taa'anii wayii nyaatan, kolfanii hin nyaatan. Biyya faranjii keessatti nama bakka hojiitti silkii qabatu nama muraasa argitaa jechuudha. Nama bakka hojii taa'ee biyya faranjiititti silkii qabatu jechuudha. Silkiin qabatan. Anama fakkeenyaaf kushiina madam keessa gisee Kuweetiin hojjedhu silkii sa'a 24 harka kiyya keessaan buutu. Achitti garuu harka isaaniitiin hin baatu silkii, silkiin ol fudhanii hin laalan, silkii hin fayyadamu eeganii. Sitti hin taran daqiiqaa 5, daqiiqaa 5 ta'a isaan ofii isaanii dabarsanii jechuudha. Siif galee? Kanaaf I am really sorry. Dhiifama isiniin jedha. Wanni hin beekne nama hin beektu. Kana dura takka wayii maal jettee, haati faaxee ta ofiitti illee shaqqaa lama keessa turte. Shaqqaa mana madaam jettee nu arrabsite. Ani yoomiyyuu warri shaqqaalaa mana madaam keessa jirtan anaaf diamondiidha isin. Anaaf diamondiidha. Haftaanii biyya faranjii naa caaltan. Abbaan fedhe. Takkatuma maal jette commentii irratti, atini rabbiin caalii nu'uu warra commentii sodaattaa jette. Inshaallah atiin commentii dhuftee commentii irra na arrabsitu mataan lafa dhaabatta malee an sodaa kan kee hin qabu. Garuu I respect for you. Abbaa feetee yoo taate respectii siif qaba. Commentii ati dhuftee ni jala barreessitu guyyaa takka sharafee hin beeku. Osoo commentii sharafee hin taa'u TikTokii irra ni beektan jedhee yaada. Commentii osoo sharafee TikTokii irra hin taa'u. Dullattii ka jedhamuun anaani, shaarmuxaa ka jedhamuun anaani, durriyyee kan jedhamuun anaani, dulla kan dhalteetiin haadha ijoollee shanii jaha ka jedhamuun anaani, fokkattuu ka jedhamuun anaani. Wanni naan hin jedhamne hin jirtu. TikTokii commentii osoo sharafeeti TikTokii irra jiraachuu hin danda'u. Garuu guyyaa takka commentii sharafee hin beeku. Guyyaa takka jechuudha. Kanaaf warri yookaan haati faaxee nu sodaattee miidiyaa kanarra mataa gadi qabattu jettan dogongortaniirtan. Ammas haati faaxee shaqqaalinnatii keessaa baateetiin nu shaqqaalaatte. Wallaahi isin warqiidha, uummanni shaqqaalaa mana madaam keessa jirtan isin warqiidha. Namni akka keessanii hin argamu jechuudha. Shaqqaala wanni akka shaqqaalaan jirtu. An sa'aatii ammaa kanatti tokkoffaa biyya baqaa taate, lammaffaa warqata harkaan hin gahadhe malee osoo distii miiccee jiraadhe sammuun kiyya gammachuudhaan na jiraata. Timeiin sirriba kiyyaa bareedaa argadhe, sa'aatiin riba kiyyaatis tartiibaan sa'aatii indoon kan shaqqaalinati kushiinaa mana madaam keessa jirutu irra dhiqataa iyyuu indoo warra biiroo oolu irraa jechuudha. Dhiifama narraa godhaa. Shaqqaalinnatiin kabajjaa guddaadha jechuudha. Shaqqaalinnatii keessa kabajjaa guddaatu jira. Yoo ati bu'aa itti buufatte jechuudha. Kanaaf anin warri haati faaxee shaqqaalaadha minaamina akkas jettee nu arrabsiteettan ani yoo jedhes hujii ofii keessa ture shaqqaalinnatiin. Yooma isiniin jedhayyuu argitanii an shaqqaalinnatii san keessa tureetiin nadha zana jedhee jiraataa ture. Yeroo shaqqaalinnatii keessa jiru san argitanii miti, fuulli kiyya ifaa zana jedhee jiraata. Ammas garuu waan hanqataniitii miti. Ammas waan natti hanqataniitii miti. Wanni natti hanqatan jiru. Garuu haa ta'u bisaan shaqqaalinnatii keessa jiru san fooqii ol koree gadi koree lafa bu'ee dhaga bu'ee muka bu'ee dantaa kiyyaa miti jechuudha. Akka barbaade foto jedhee ruuzii tiyya hin jiraa miti, kiiloo 5 hin miti gadi godhee. Achi siqeen Nescafee tiyya hin limu yookaan ammoo shaayii aananiin achi garagal cinqaan qabu jechuudha. Birrattii tiyya ji'aan lakkaata kiisii gaggaata. Isinii galee? Why you problem? I see I expect. Kanaafuyyuu warri haati faaxee wannoo keessa teetteeti shaqqaadhaan nuun jette warri jettan baalla. Mikinaa kanarraan barbaadina. Mikinaa tokko irra barbaadu is very bad isiniif gala. Ani yoo mikinaa tokko irra barbaade jireenyi baa gaarii dhufu. Asliin inshallah guestii bane moo maali, arguu hin danda'u baran aslii. Wallahi arguu hin danda'u. Si arguu hin danda'u, irraa dhadhu siin jetti jedhaani mee. Wallahi ammallee mallaqa kiyya lafan kaa'u laal il. Argitanii? Wallahi. An ammallee taan ayi haati faatee tuni biyya kiisiingii hidhattee, biyya dargaggeessitti wal gahii hidhattee dagattee maallaqa lafa keetti jettanii, waan amma immoo tanallee maallaqa lafan kaa'u. Wallaahi ayi, wallaahi dogongorsanii rabbi amma anuu tanallee taanaan jechuudha. Wallaahi sa'aatii ammaallee maaliif qarshii tana qabaannaan as ga'ee argitanii, gaafa qarshii tana dhabe maal akka ta'aa ture hin beeka. Qarshii tana qabaannaan as ga'ee, wallaahi. Haati faatee biyya Kaayiroo deemtee qarshii lafa keette. Habiibtiiti, amma biyya kana keessatti agartan dargaggeessi kun harma nama qaqqaba, dargaggeessi kun rifeensa nama qaqqaba. Osoo na keessaa illee fudhatanii jedhee shaanxaa deebisee akkana eegee jala kaadhee ta'a. Dhugaa rabbi. Hayi. Walla haadha faatee jechuun bar nama lafa buli. Dhugama jettan, takka takka dullattii waggaa 80 jettanii isin. Dhugama. Wallaahi jireenyi kiyya jireenya dulloota waggaa 80 90ti. Jireenya waggaa 80 90. Akka hojjeta guddadhe, an haadhaaf abbaa kiyyaatiin na guddise. Haadha abbaa kiyyaatiin na guddise waan ta'eef, takkaa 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 guyyaa takka osoo nan gorsin bishaan buuftee naa kennite hin beektu. Osoo nan gorsin bishaan buuftee. Osoo nan gorsin guyyaa takka bishaan buuftee naa kennite hin beektu. Sa'aa 24 na gorsite. Sa'aa 24 natti himti. Sa'aa 24. Ilaa biyyaa bahee dirasii na gorsite. Kana asliin si waamaa, aslii bar nama keessaa qaba jedha. Yoo ani itti ergu maal taata yaa saba? Wallahi nama jalaa wal argina, nama jalatti kootti sin jette dhiin. Kootu sin jette dhiin, namatti ergina galchisiin jedha. Okay. Yoo nan raanna mataan garabbaxamtee dhufte namitti. Waan ofii. Hamzaa kiyya, maqaa isii dhabee bar. Maqaa namitti tanaa dhabee, Hamzaa. Yowwaattu waan ofii. Wallahi networkiin kootii miti, keeti malee. አንቺ Kootu jedhaan ola sen jedhini. Ani isaan arguu hin danda'u godhan mallee. Hello. Wayyee, ani waan ofii jirtaa? Asliin ishisma Hamzaan isii waliin jira naan jedhe, dhugama isii wajji jira? Anaa waliin moo? Haa. Eenyu? Hamzaan. Ma Hamzaan jaarsa kootii miti, eessa dhaqaree? Ana dhiisee. Jala viidiyoo kana ol kaayaa seenaadhaaf jecha amma isiin jette tana ol kaayaa. Save godhaa ol kaayaa. Maal jechuudha haadha faatee? Gadda koo walitti himnee ishii naa jettee jirta, atis na taqabbaltee rakkoon qabu walitti. Dhiisaa, waan fedhe illee taatu, hudduu harree fakkaattee, waan fedhe fakkaattee dhiisaa, hin arrabsinaati. Warri hudduu harree fakkaatti jettan waan fedhe haa fakkaattu, dhiisaa. Hin arrabsinaa, dhiisaa. Silaa Kaayiroo keessatti wal jalaa fudhachuun shakkii hin qabuuti, dhiisaa. Dhiisaa. Ani wal jalaa fudhanne haadha faatee, waliin masaanuu teenyee teenya jedhee akka nama tokkootti kabajaan wal gaafannee walii gallee jirraaniifati. Kootu jedhaan, inshaallah haa dhufu. Amma na argitaa, laali ergadhu jedhaani. Qoy, Hamzaa fidaara, qoy. Qoy akka kanatti. Hamziyyeedha የኔ ፍቅር kottu በእናትሽ። Ergadhu, amma ergadhu jedhaani. Baasi konkaa kanaa. Shamsaddiin Arsii. Ati konkaa sanuu dhabdee TikTokii keessa deeman. Seenaa, seena mul'adhu. Seenaa ደግሞ eenyuun inni? Maal rakkatte seenaadha? Lali laali. Habibi, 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 Aruusi. Jiroko. Sina, I love you, Friye. Sina, babe. Okay, Fro. Come, Pros. Come. Maal maal rakkatte dhalii ilaali jetti kunoo. Masaanuun.